Aya. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم. جنة أبو الرباب نتقرانو باب القناعة والعفاف والاقتصاد في المعيشة والإنفاق وذم السؤال من غير الضرورة. بابا جايبات باب القناعة، أمنفتو أمنفتو نبيتني إيه waan Rabbiin nama kanne irratti quufuu jechuudha. Xiqqoo qaban irratti alhamdulillah jedhanii quufuu, san irratti amanfatu. Wal cafaafi tiiffamuu, iftiisuu jechuudha. Haayye, wal iqtisaadi gabaabbatu. Wal iqtisaadi jechuun jiddu galatti jiraatuu, fil maciishati jiruu keessattis, waa hunda keessatti nama jiddu galatti jiraatu ta'e jechuudha. Wal infaaqi kannaa keessattis nama jiddu galaa ta'e. Nama garii jira, haa aljannaan jaan jee hiru ka booda deebi'aa jee booda sheenaa jira. Ka kan akkasi kan nusaniis miti. Ka akkas harka qabate ta'aa osmati ka jiddu galaa san ta'e jechuudha. Wadammi su'aali hammeenya hammeenya nama kadhatuun qabdu, min gayri daruurati, osoo rakkoon takka hin jirre akkanuma ka'anii waa kadhatuun hamtuudha, waan fokkottuudha, waan gaarii miti jechuudha itti bararraaya. Amma isin galee baabni kun dura namuma kadhatuun akka waan gaarii hin ta'in baranna. Kadhaan tun gartee yaata Rabbi mee waa naa buusi, waan mee waa jedhan, nama kadhatuun tun waan gaarii miti kajoo. Waliigala wanni nuti baabaa kanarraa barru baabul qanaa'ati jenne, amanfatu amanfatu, waan Rabbiin namaa kanne quufuu, sanirratti gabaabbatu, sanirratti quufuu jechuu. Wal cafaafi tiiffamuudha. Wal cafaafi maal jenne? Tiiffamuudha, waa hundarraa tiiffamuu, nama kadhaturraa, fuula namaa dhaabbattee gidee hunda waa kadhaturraa tiiffamuu. Wal iqtisaadi ammallee jiddugalatti jiraatu, jiddugalatti waa hunda keessatti jiddugalatti jechuu. Fil maciishati jiruu jireenya keessatti, jiruu keessatti jiddugalatti. Ati wahiin qabattee yoo namaa olitti ol dhiibatte kam takka ammoo akka nama haa waa qabaatuun takka waa harkatuun keessan nama biraarra si caalchistutti, yoo waa hundaati special wahii waan namni godhatu hin dandeenye namaan adda jiraachuu yoo fete gaariin tolchu. Islaamummaan tuni waa hunda jiddugala jiraadhu, uffata akka uummataa uffadhu, nyaata akka uummataa nyaadhu, akka uummataa dubbadhu, jidduma gala naamusaan jiraadhu jechuudha. Wal infaaqi ammallee kennaa keessattis jiddugala jiraatudha. Waliigala kennaa keessatti jiddugalatti jiraachuudha. Wadammi su'aali komii gaafatuun, nama kadhatuun hammeenya isiin qabdu takka komii nama gartee nama kadhatu komatamu takka ammoo hammeenya isiin qabdu. Min ghayri daruurati rakkoon malatti waa kadhatuun gaarii miti jechuudha bar. Rakkoon malatti, cinqaan malatti, akkanuma lafumaa kaanituma. Awoo mee waan kan waan barcaa jechaa ooluun kaa Allah waliigalee amee waan barcaa nu gadhiisiin jechaa ooluun san akka gaariin ta'e laal dhoorkaadhaa bar nama kadhataa ooluun. Haayye, namni nama kadhatuun gizeen hayyamamu gizuma rakkoon jirtu san jecha. Haaya, gaafa rakkoon jirtu rakkoo sanii jettee kadhatte. Yoo akkanuma ofirraa tantuma gartee garaa keetiitiif za'aa deemu bakka deemtee dalagatu nama kadhataa oolte ni taati, hin taatu jechuudha san bara. Deem dalagadhu habba maal taate akkasimi. قال الله تعالى ربي نلتين جامع وما من دابة جيخنا وما من دابة waan lafarra deemurraa في الأرض dachii tana gubbaa deemturraa hin taane إلا على الله رزقها soorrisi Rabbuma gubbaa jiraa jedhe. Kanama nyaachisu eenyu? Allaha. Wahuma lafa tana gubbaa jiraatu mara namni nyaachisu, ka obaasu, ka rakkoo baasu, ka cinqaa isa baasuu danda'u, ka isa furuu danda'u Allaha. Allah waan ajaa'ibaati gaa. وما من دابة waan ni lafa deemurraa jechuudha في الأرض waanuma feete lafa deemturraa dachii tana gubbaa إلا على الله taatu malee hin taane Rabbi irratti رزقها soorri isii Rabbuma irratti jiraataadha jedha. Kanama soore eenyu? Kanama razaqu eenyu jarana? Allaha. Kanama razaqu Allaha. Aya. وقال تعالى أما اللي ربي نلتين جئ يا غنو الآية أنا خيست آية أجايباتي آية للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله. كان جابر ربي سبحانه وتعالى آية كان خيست مال جاني ذكر مصرفا نفقان نمني صدقان بقاتو تكا نما صدقان جيسوف. ربي سبحانه وتعالى آية كانت حاجة صفة شني ترباتك هيميجان وانا جايباتك آية نخلات. Nama itti sadaqatuun malu nama akkamira sadaqannaa yoo baruu fedhe aayata kana dubbisu. Nama akkamira sadaqannaa sadaqaa aayanni kun ni himti bar. Namarra sadaqatuu qabdu nama akkamiif kakannuu qabdu. Akkanaa bar. Lilfuqaraa'i jee kunoo ni taati fuqaraa'iin. وقال تعالى للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله. أمة فقراء أمة مسكينة هيي الذين إسانا أحصروا هدما في سبيل الله خرا ربي خزت. أما قا يو تكا تكا لال نمني نفقان itti bakkaatu namni waa irra sadaqatamuu qabu ka duraa eenyu fuqaraa'a ummata miskiinnan kanaa sadaqaa kannadha. الذين أحصروا أما اللي إسانا هدم في سبيل الله خلا ربي أي طاعة في طاعة الله. احصروها في سبيل الله أي قصروها على طاعة الله من جهاد وغيره. هند قبطيت والله ورا خلا ربي رت هدمي عباداته دندا قبصو خلا ربي رت دندا إسا خنا اللي رصد كدا ورا خلا ربي رت دولو خد خنا مغاسي فلما فات سيفني توكو هي سيفني لما فا ورا خلا ربي رت هدمي خلا غرغرا لا يستطيعون ضربا في الأرض إسانا لفخذ ديمون دندين سبب الداداتيف خن اللي غرغاسة هذا namni tokko yoo bakka takkaa ka'ee bakka takka dhaqee deemuu hin dandeenye sodaa jira waan adda addaa jira dalagachuu gabbee hin dandeenye kan namni rakkoon akkasii mudate illee ittuma kannatanii yaa laa yastatiicuuna darba ka deemuu hin dandeenye fil ardi jechii keessatti yaa yaxsabuhumul jaahilu kan namni gartee wallaalaan sahu agniyaa dureeyyii isaan jedhe min attacaffufi iftiisuudhaa kaka'e kunoo ammaas namni itti sadaqatan nama iftiisu yoo agartan nama fuula namaa dhaabbachuu fedhe nama iftiisu namni akkasii nama irra sadaqatanii ammaas laa kunoo gartee laalan mala يحسبهم الجاهل أغنياء يحسبهم الجاهل نساء هذه الجاهل ولا لا نساء أغنياء أبو أغنياء يشن رسهايا نمني ولا لا نمسا دري رسها مالف من التعفف افتيس صار خخي افتيس أكمل فلان ما دابته نما خرج ركوسا جنين نتيت ما خيسا دبل خزلا ركومي خزلا غرغار سمي كتاجمدو نما غري نما كسي جرابيا تا وسا خنا nama rakkoo qabu ka rakkoo sitti himan ka cinqaa qabu ka cinqaa sitti himan ammoo maaliin beeyta namni kun rakkatu isaa iftiisuma isaa saniin beeyte jira iftiisa jedhe taarifuhum bisiimaahum alaamaa isaaniitiin ni beeyta yaa aayee ummata kana alaamaa isaanii maallee iftiisuu sana faadha halaal ammallee maal alaamaan biraas laa yas'aluuna annaasa ilhaafaa warra nama hifachiisne jee laa yas'aluuna annaasa kana maan kadhanne ilhaafan nama hifachiisuudhaaf takka ammoo nama nama deddeebi'ee nama hin gaafanne kan nama hifachiifne jechuudha nama nama hifachiifne yoo agartan namni kunis nama gartee waa irra kannatuun gartee haqa godhatu jechuudha bar walii galleema. وقال تعالى وإذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين إذا أنفقوا إسانا خنة جارب لم يسرفوا إسانا نسابا بان ولم يقتروا خنقبا بني قلنا لا هقا خنته حسابا سنبو خنا خذت قبابتي تركسا مرسين تاوجي وكان بين ذلك قواما جدو خنت ديري ريخن وأكس جدو خنت تجراتا جرا خن باب الرمال جنة والاقتصاد في المعيشة جنة وهم دخلت جدو قال جرادا جنة خن لا ربي دب مثلا دب تجرا والذين إذا أنفقوا إسانا خنة إسانا صدقتنيا لم يسرفوا خيسابا بان صدقا سانسا خيستي ولم يقتروا خنقباب بنيا وان خنة خيستي الأوركتني هركمتني خنتين يجرا وكان بين ذلك قواما جدو ترت خجراتني يجر جريرا جدو تركت جاني خجدو خنت جراتيا وقال تعالى ربنا التنجا وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وما خلقت أنوان من الجن جني في الإنس المنام ليا إلا ليعبدون أكما نقبرني من وان براتي بني نجا ربي سبحانه وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون أني واهن أمننا ما في جن إلا إبادة ملوان براتي وان ما أريد منهم أني إسان الراواه ما انفلوا من رزق الرزق إسان الرانفلوا تكامو إسانك والصورة اللي إسان الرانفلوا يا حقيقة خنا صور ربي ملي ربي انقرتين ما صور اللي جيس الران بربادو يا ما أريد منهم من رزق ربي صور رزق اللي إسان الران بربادو وما أريد أن يطعمون إسان اللي ربي انقرتين كربي وما أريد أما اللي ربي يفعل أن يطعمون أكيسان نياتي جتو إيه ربي نياتيسو لا ربي وين نياتيسني وما هندما فو ربي نياتي سان هاجمو والنياتي سان هاجمو وني ربي خنا رزقوا الله خنا رزقوا الله خنا نياتسو الله خا الدنيا خنا غوتو دغلتو الله تقول جرا خنا اللي ربي نكرتين فرقوا بقبا وأما الأحاديث حديثني Fataqaddama dabree jira mu'zamuhaa irra guddaan isaa fil baabi saabiqayni aboo baaba gartee lameen dabree keessatti akka malee dabree jiraaya. Haayye ومما لا يتقدم حديث دبر أمو خنو خدرا عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم كما ربي قال لجي ليس الغنى هنتان درمان عن كثرة العرض heddumina qabeenyaatiin gartee waa durummaan jennuuya. Kasrati al-ardi jechuun qabeenya guddaa qabaachuun, qabeenya hedduu qabaatuun, maallaqa hedduu, meeshaa hedduu qabaatu waa gartee durummaa naman gootu. Walaakin ammoo haa taatu al-ghinaa durummaan ghinaa nafsi gartee durummaa qalbiitii. Nama qalbiin duroomeetu dureessa jedhama. Nama maallaqaan duroome osoo hin ta'in, nama kiishaan duroome osoo hin ta'in, durummaan durummaa qalbiiti. Durummaan durummaa imaanaati. Durummaan durummaa gartee sodaa rabbiiti, tawakkulaataati, yaqiinaati, iimaanaati. Durummaan durummaa xiqqoo qaban amanfatuuti. Durummaan ta qaban alhamdulillah rabbii naa kannee beekanii rabbi galatoonfatuuti. Yaa duuba. Alcaradu jechuun bifatil ciini warraa'i almuhmalatayni. Kaaya wahuwa almaalu qabeenyatti fedhee jee kunoo yaaboo. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مع الجرجار ربي قد أفلح دقا ملكاوي من أسلم نمني خر رب نمني أمري ربي جل وتميز غتير ملكاوي تكامو قد أفلح دقا ملكاوي من أسلم نمني مسلمته وملكاوي ملكاوي نمني مسلمته إيه ورزق خرزك مخخن ميشورز كيسا كفاه وانساقيس namni islaama tahee iimaana qabaatee taak waruziqa kafaafan rizqii isaa geessu waan nyaatee dhugu kamanaa qabu waqanna'ahu Allahu rabbiin isa amanfachiise waan qabu san bimaa aataahu Allahu waan rabbiin isaa kana san amanfate takka waan rabbiin isaa kana san galatoonfate huma takka nama kanaaf milkiin walii qabamtee jirti yaadu. Qad aflaha dhugaa milkaawe man aslama namni muslima tahee milkaawe. Takka qad aflaha dhugaa milkaawe man aslama namni amrii rabbii jala butame waruziqa jechaan karazaqame rabbi rizqii kanneef kafaafa wahuma isaa geessu kanneef jechu qabeenya guddaa miti bar wahuma isaa wahuma nyaatee dhugu qabaannaan muslima taanaan waan nyaatee dhugu qabaannaan waqanna'ahu allahu rabbiin isaa amanfachiifannaan ey waan qabu tanarra quufa qabaannaan bolola qabaachuu baannaan bima aataahu waan rabbii kanneef irratti inni tanuma rabbi qabu tana amanfatee bolola irra dhabuu baannaan ummata akka namni san gartee milkaawee. رواه مسلم حديث مسلم تودي سيغا آي. عن حكيم بن حزام رضي الله عنه حكيم الرادي فمن ربي زرها جانته قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم ارقم ربي تنقافت يا قياتك. حكيم بن حزام حكيم ما شاء الله صحابة جايباتي gaafa Naayiroobii jiru san maasha Allah darasoonni gaafa qaraanu sanii maqaa sahabaa kana akka itti wal yaamnu jennee maqaa babbaafatanii namu ajaa'iba filannaa kiyya Hakiim bin Hizaam kanarra dhufe. Hakiim bin Hizaam kuni nama ajaa'ibaati, nama amata 60 kufrii keessa ture, amata 60 islaamummaa keessa ture, isa arjummaan beekame, isa sadaqaa kennuun beekame, isa ergamaan rabbii aslamta ma'a maa aslafta min alkhayri je'een sani. Namni kun nama akka malee gaafa kufrii keessa jiru sadaqaa heddummaata nama nyaachisa, mana isaa gizima takka ibiddi hin dhaamu, keessummaa karaa deemtu mana isaa gorti, achi buute, achi nyaatti, achi ruudi. Akkanuma tokko gadi gaala fa'aa 100 fa'aa namaa kanu hoggaa namni waan takka gaala 50 fudhadhu 100 fudhadhu jee nama akkasin namaa kanu nama jabaa ajaa'ibaati Hakiim kuni. Akkana egaa Hakiim ibn Hizaam jaaniini ijoollee afurta ajaa'ibaa qaba. Amata 120 addunyaa tana gubbaa ture. Walakkaa isaa islaamummatti, walakkaa isaa immoo kufrummara ture. 60 dura kufrummara ture, 60 booda islaamummaa keessatti ture. Duba mee seenaa namticha kana hadiisni kun wahii irraa nu barsiisa laalaa duba. Haaya. سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم أي سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم guyyaa tokko ergamaa rabbiitii waa kadhadhe takkaa waa gaafadheeya. سألت رسول الله niin gaafadhe wahin gaafadhe guyyaa tokko ergamaa rabbiitii فأعطاني naaf kenneeya. ثم سألته eegasii ammallee niin gaafadhe فأعطاني ammallee naa kenneeya. ثم قال نانجي يا حكيم، يا حكيم نانجي قال ربي صلى الله عليه وسلم إن هذا المال خضر حلو. So حكيم خناتو إرقام ربي وآخرته نخنف. أما تقول يا لما دي واقافتي أما إرقام ربي نخنف. هوغاني تدد دي إرقام ربي نفس جهل لك وابرسيسون قواها إيه تدبيني وأنا ما قافتو كن غاري كنتين برسيسو قوامري. أما سوان تكبيخا جزء ما هم ده خانماني فن ربي قفا بيخا المنا ما نما إسد الدبي آخر دون إرجما ربي صلى الله عليه وسلم تشوفني الدبي قفت مال برسيسو فل حجمتك أكنا ما خلتهم غارين تيم برسيسو قب إرجما ربي سلابيخ يكسد الدبي خلتو تري سو إرجما ربي صلى الله عليه وسلم يا حكيم جندوبا إن هذا المال بلق أبين يخون هورين خوني خضر إجتني تلا مجري سبرد دراجين دنيانتو حلو مئوفتو لا يولا لندس نياتن مئان وان براتي جندو إجتيس نبرد مجريسا حلو لن سيتس مئوفتو لا نمي أوتي جن. فمن أخذه جن نمني فرد دنياتنا بسخاوة نفس حال قلبي نساء بوللتو تاتين بسخاوة قلبي حال قلبي نساء بوللهن كمنين بورك له فيه ربي بلخاك سخايف جي. ولي قال لي فمن أخذه نمني دنياتنا فراته بسخاوة نفس حال قلبي نساء بوللهن كمنين نمني كبين يا خنا فراته ختم بولل لي يجو بورك له فيه ربي برخانك سخايا فيه. ومن أخذه نمني فرات أمو بإشراف نفس بولولا وجين حال لبونسا اتبولولتون اتبولولي اتهيت أتي بولولا انخفرته لم يبارك له فيه ربي برخاك سنخايو فيه. وكان نتي نمتجيك الذي يأكل وكان من نياتو ولا يشبع خنقوف نيتي تهايادو نمني وانا ما خلطاولو أكن من نياتو خنقوف نيتي تها. اليد العليا حركة الآناتو حركة خنوتو نما خنوتو خير تعالى من اليد السفلى حركة قد آنو الرأي نما فرة الراية. وقال كما ربي صلى الله عليه وسلم كان جئين ديرتي مرتي قبدو ديرتي وان مرتي دلقو بيت وان جت حكيم من حزام خيمال جي. وقلت يا رسول الله يا ربي جبر والذي بعثك بالحق نبيا والذي بعثك ربي سيرجين خخته بالحق لغا النبي النبي قد سيرجين سي خخته لا أرزق أحدا تنبوده إرس نمتكر إلي بعد كسبود شيئا نمتكر إلي وافولي راني الرسويا بمعنى وهما تك تنبود نما قافته في انجراتو وهما تك فولا نما دابته تنبود خلته قافته في انجراتو جين خخت ربي دوبا هاي حتى أفارق الدنيا حقان دنيا تنخيس أبو أنا هولين مرة وقافتين فولا نما دابته هنجرو تنجل مرجين يا ربي دوبا زمني ديمي ديمي زمني ديراتي ديراتي إرقام ربي صلى الله عليه وسلم الدنيا راخدني زمن أبان بكري برسا فكان أبو بكر أبان بكر نجين يدعوني يا ما حكيما حكيمني يا مايا ليعطيه خن رابطان خنا وهي خن في أيامي فيأباني ددايا أن يقبل منه الرافود شيء وهو متكل الرافودون ددايا. أما أبان بكري ربي سرها جالته قبل شبل قافا الدنيا راخدي ربي سفرته يدوي عمر آن دبري ثم إن عمر قرتي قافد أن يما عمر سن قافد أمير ما عمر سن اللي عمر اللي دعاه نياما ليعطيه خن رافياما فأبى إراك إبرو أن يقبله إراك إبرو ندايا. وقاخنا عمر دبات تنديف نيوان يا معشر المسلمين يا والقيتي مسلم توتا يا هواس مسلمة بلا أشهدكم رقاناتها على حكيم خنور حكيم خنرت رقاناتها أني أعرض عليه أن خنو إسران فدا حقه حق ساتين سر فدا والرب ساقودين سر فدا الذي قسم الله له خرب ساقود في هذا الفيء فيء خنا خيستي. ما هو الفيء؟ ما هو الغنيمة؟ فيء مالي غنيمة مال الفيء فيء فيء يجون وان ميشا لولا مالي أرقتا نمني وسمت لولا كم فراخي ساسي قدان لولا تكملي ميشا أرقتا فيء جانين. Lola ammoo humnaan nama cabsitee argatte ammoo maal jedhaniin? Ganiimaa jedhaniin. Isan fay'ii kanarraa waan Rabbi isaa qoode nama hundaafuu qoodne, qooda isaatiin kannaafii jira, nu harka didee kunoo ragaa ta'a jechuudha. Faya abaanii dida yaakuda fudhachuudha didaaya. Falam yaraz hakiimun, hakiim gartee hin hirrifne takkaa nama tokkorraa illee ba'da nabii sallallahu alaihi wasallam, ergamaa Rabbii booda, hattaa tufi, haga du'ee addunyaarraa deemutti yaa takkaa moo takkaa nama takkarraa ergamaa Rabbii guyyaa san booda nama tokkorraa takkaa waa fudhatee hin beeku jedhan. Muttafaqun alayhi, Bukhari Muslim odeesse. Inumaa maal jaan, oguu garii yoo isaa farda gubbaa taa'u alangeen lafatti irraa bu'e namaan naa ol kana awwamee waan kana naa ol kana hin jedhu jaan. Ifiif gabbee fudhata malee duuba. Allah Allah, mee dhiira tana laala. Wallahi dhiira tana laala duuba mee. Murannaa inni qabu kana laala. Alangeen yoo isaa farda irra jiru lafatti irraa bu'e ee namni tokko achi dhaabbachuu jiraate, aboo mee alangee kana naa ol kan hin joone akkam gabbu'eeti ifii fudhata malee duuba. Maaf ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam foormulaa ajaa'ibaa barsiise duuba. Yaa Allah. Aaye yarza'u jechuun kun biraa'in, birraa'i summa zaa'in, raafii zaa'i summa hamza, eegasii hamzaadha, yarza jennee kaabu, ay lam ya'khudh min ahadi shay'an, nam takka irraa illee waan fudhanne jechuudha hiikkaan isaa. Wa aslu ruz'i jechuun, aslitti jechuun kun hiikkaan isaa an nuqsaan, waa hir'isuudha. Ay lam yanqus, hin hir'ifne, ahada, nama tokko irraa illee, shay'an, waan takka illee, bil akhdhi min, irraa fudhatuudhaan wama takka illee irraa fudhanne yaa. Haye wa ishraafu nafsi jechuun maal jechuudha? Taxallucuhaa, hiixatuu, waxamacuhaa, kajeeluu, bisha'in, wahitti waan takka hiixattee fi mumul'attee fi bobbololuu fi fa'a. Waxamacuhaa jechuun waan takka kajeeluu. Wasakaawatu nafsin jechuun hiya cadamu ishraafi, bololuu dhabuu, ilaa shay, wahitti bololuu dhabuu jechuudha. Waxxamci, kajeeluu, fi walmubaalaati jechuun dantaa dhabuu, bihi, washarrati, washarrahi, washarrihi jechuunis bolola dhabuu, dantaa dhabuudha yaa. Ay ay ay, hadii tokko jaanati daanaa jechuudha ta'e yaa subhaanallah. وعن ابي برده عن ابي موسى الاشعري رضي الله عنه قال: خرجنا نبان مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، ارجما ربي وجباني، في غزوة، دولة قيدة باني، ونحن تسعة، نتي نما سغال، تسع، نون نما جها يچورا بر آيه، ستة ستة، نون نما جها، بيننا، نجد، بعير، قال تقود جرى، نعتقبها، خولت ريفنو، نما جهان دولة وهي وجد ديمنيتي nu jahaan kun farda tokko wal qabna, farda tokkicha kana wal tareeffannee gubbara namni yaabbatee bakka ittiin karaa deema jechuudha. Waa hundaan godha. Farda tokko nama jaha walii qaban karaa Rabbii irra ka jiraatan. Allah. فنقب أقدامنا أبو غرتي وبقي وبقي ونقبت قدمي، أبو غرتي ميل غيا في شنة خين اللي غنو فان خين اللي ميل خين يجبر ميل غرتي شنة غا ميلا فان جما هربا هربا. فنقبت، نورت غرتي، أقدامنا، هربي خينيا، ونقبت قدما، ميل خين اللي نورتين دوشتي ديغنو ياسيا، وسقطت أظفاري، قينسل خين اللي نرابوي، قينسل نرابوي أزميلا خرايانا. فكنا نلف، نمر نتاني خمر تاني، على أرجل، ميلا خينيتي، الخرق، شرق مرة أسي ميلي نورتي لفين قينسي ميلا رانو يائي في الراهي مال قونا. فكنا نلف، خمر تاني، على أرجلنا، ميلا خينيتي، الخرق، شرقي. فسميت، دبل لسن دول لسني لول لسن الليل لولا قرتي غزوة مؤتة نجامة. فنقبت أي فسميت، نمقا فامتدول لسن، غزوة ذات الرقاع، دول صاحب شرق جاني تتمقا سنيا. ذات الرقاع صاحب شرق لا يچونا miila kana carqiif mammaraniif mammaranii akkas deeman jechuudha. Miilli namaa kun babbaqaqee dhiigni keessaa yaa'ee qeensi kun irratti waan ni teeha. لما كنا نعصب وامر، لما كنا نتاني، نعصب، خمر، على أرجلنا، ميلا خينيرتي، الخرق، الخرق، شرقي. قال أبو بردة مالجا: فحدث أبو موسى بهذا الحديث، أبو موسى الذي دخلنا يديس، ثم كره ذلك، يكسين أوديس مساخنا وجبيه حديثا وهميتي. Hadiisuma nuu himuu isaa kanaa deebi'ee jibbee jedhe. Maa kuntu asna'u mee maaliin godha? Bi'an adkuroo isinii himee maaliin godha? Waqaala je ka'annahu kariha akka waan jibbeeti. An yakuuna shay'an min camalihi afsha akka waan nama hojii isaa garsiifatu jiru itti fakkaate. Hadiisuma himu kan akka waan nama hojii isaa nama garsiifatu jiru itti fakkaate. Hagam takka Rabbi firraa eegan. Hagam takka diin Rabbi akka firraa eegan, subhaanallah, asirratti barra. وجزاكم الله خير وصلى اللهم وسلم على نبينا وبعد. إن شاء الله رياض الصالحين درسي تاني تاراتي ترابنيدي وعن عمري خجو إن شاء الله ويا براتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.